ማለ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስልስቱ waaqayyo addunyaa dursee tureera hanga bara biraattis mootummaa isaatiin jira waaqayyo sadummaa isaatiin jira waaqayyo mootummaa isaatiin jira bakkalchaa fi barii dura guyyaaf halkan dura ergamoonni utuu hin uumamin waaqayyo mootummaa isaatiin jira samiiwwan osoo hin diriirin fuulli lafaa osoo hin mul'atin biqiltoonni osoo hin biqilin waaqayyo mootummaa isaatiin jira aduu faddeessa urjiiwwan duras deddeebi'aa ifootan duras waaqayyo mootummaa isaatiin tureera beelladoota socho'an duras simbirroolli balalli'an dura bineensota galaanaa dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira addaamiin akka bifa isaa fi fakkeenyaa isaatti otoo hin uumin addaamis abboommi isaa osoo hin diigin dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira tureera abbaa ilmaa hafuura qulqulluu galanni ni ta'a har'as yeroo hundumaa bara baraa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqa tokko ameen. Hunda dursa kan jirtu hunda dabarsees kan jiraattu waaqni keenya waaqni abbootii keenya galanni fulfinni maqaa keedhaaf yaa ta'u akkasumas immoo kadhannaa fi araarri haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamii hunduma keenyayyuu lafa jirutti nurra haa bulu yookaan nurraati akka hin fagaanne akkasumas immoo kadhannaan qulqulloota hunduma keenya wajjin haa ta'u eegumsi qulqulloota ergamootaas hunduma keenya wajjin lafa jirutti yaa ta'u hundumti keessaniyyuu lafa jirtanitti maatiiwwan Kiristoos nageenyi fi araarri eegumsi waaqayyoo isiniif jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu nagaan waaqayyoo isinirraatiin fagaatanii egaa akka eeyyama waaqayyootti yeroo muraasadhaaf mata dureen barumsa keenyaa yookaan immoo kan wajjin turree sagalee waaqayyoo kan waliin barannu hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 32 irra kan jiru mata duree godhannee waaqayyo abbaan keenya har'aaf iccitii sagalee isaa akkuma qulqulloota dabraniif ibsetti nuutis ijoollee isaa bara kana iccitii sagalee isaa nuuf ibsee akka barannu akka immoo lubbuu keenyaaf tasgabbii nuuf ta'uu danda'u eeyyamni isaa hunduma keenya wajjin haa ta'u sababni isaa namni sagalee waaqayyoo nageenya namni sagalee waaqayyoo wajjin yoo ta'uudha dandeenye boqonnaa fi tasgabbiidhaan jiraachuu hin danda'u akkuma ogeessichi ilmi qulqulluu Daawit Solomoon dubbate namni sagalee waaqayyoo dhageeffatu yookaan immoo namni waaqayyootiin dhageeffatu tasgabbiidhaa fi boqonnaadhaan ni jiraata akka jedhe makaraa yookaan immoo dararaatis ni boqota ni ba'a akkuma jedhe tasgabbiidhaa fi boqonnaadhaan jiraachuudhaaf sagalee waaqayyoon dhageeffachuun iccitii waaqayyoo dhageeffachuun hunduma keenya irraatii kan eeggamudha egaa mata dureen barumsa keenyaa warri amananis laphee tokko fi nafsee tokko qabu ture kan jedhu ta'a. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 34 irratti sagalee argannu sagalee waaqayyoodha. Egaa kitaaba kana yookaan immoo ergaa kana kan nuuf barreesse warroota wangeela nuuf barreessan afran keessaa kan ta'e qulqulluu yookaan qulqullicha Luqaasidha jechuudha. Innis sagalee kana waaqayyoo kana gaafa nuuf barreessu yookaan ergaa kana gaafa nuuf barreessu duuka bu'oonni haalarra turan duuka bu'oonni raajii garagaraa hojjechaa turan raajii isaaniif ta'aa tures immoo akkasumas nuuf barreessaa barumsa isaan barsiisaa turanis nuuf barreessaa raajii isaaniif ta'es hiikaa garagaraa isaan mudates yookaan immoo
tajaajila keessatti wanta isaan mudatees nuuf barreessee yookaan nuuf katabee jira. Egaa akkuma kana boqonnaa 4 lakkoofsa 32 irratti warroonni amananiis laphee tokkoo fi nafsee tokko qabu ture jedha. Egaa maanni kaayyoon barumsichaa yookaan immoo ergaan barumsa kanaa maalidha jennee gaafa ilaallu namni Waaqayyootti amanamee fi warroonni amanan laphee akkamii qabu, yaada akkamii qabu, nafsee meeqa qabu yookaan immoo yaada meeqaan deddeebi'u isa jedhu akka ilaaluu dandeenyudha. Akkuma sila mata dureen keenya nuuf ibsutti warroonni amanan laphee tokkoo fi nafsee tokko qabu jedha. Egaa gubbaarraatii kaasee iccitiin inni dubbatu warroonni amananis yookaan immoo duuka bu'oonnis lafa walitti qabamanii turanitti laphee tokko ta'anii otoo kadhannaa godhanii hunduma isaanirraa hafuurri qulqulluun ni bu'ee jedha. Laphee tokkoon dhaabbatanii otoo gargar hin baane yaada gargar isaan baasu otoo hin qabaanne laphee tokkoon dhaabbatanii laphee tokkoon tokkomanii yogguu isaan kadhannaa taasisan walitti qabamanii lafa jiranitti mana tokko keessa taa'anii otoo kadhannaa taasisaa kadhannaa gochaa jiranii hafuurri qulqulluun hunda isaanirra ni bu'ee jedha. Hafuurri qulqulluutiin guutamanii isaanis sagalee Waaqayyoo ifatti dubbachuu eegalanii jedha. Dhoksaadhaan miti, iccitiidhaan miti, ifatti sagalee Waaqayyoo dhugaa ba'uu, sagalee Waaqayyoo ragaa ba'uu eegalanii jedha kitaabni qulqulluun. Egaa tokkummaa isaanii tokko ta'anii dhaabbatanii otoo yaadaan gargar hin ba'in, otoo yaadaan waliin qoqqoodiin, otoo lagaan waliin qoqqoodiin, otoo yaada garagaraatiin waliin qoqqoodiin yaada tokkoon dhaabbatanii walii galanii isaan gidduutti akka nama tokkootti yaadaan waliif galteedhaan lafa jiran sanatti hafuurri qulqulluun hunda isaanirratti ni bu'ee yookaan immoo hundi isaanii hafuura qulqulluutiin guutamanii jedha. Laphee tokkoon gaafa dhaabbannu yaada tokko gaafa qabaannu hafuurri qulqulluun lafa jirutti nutti guutama yookaan hafuurri qulqulluun nurra bu'aa jechuudha. Hafuura qulqulluutiin guutamuudhaa fi laphee tokkoon dhaabbachuu hafuura qulqulluutiin guutamuudhaa fi adeemsa tokkoon deddeebi'uun nurraati eeggame jechuudha. Gaafa tokko taanee dhaabbannu hafuurri qulqulluun nurra bula. Hafuurri qulqulluun nurra bula yookaan immoo hafuura qulqulluutiin guutamna gaafa ta'u namni hafuura qulqulluutiin guutame immoo sagalee Waaqayyo dhoksaan miti ifatti dubbata. Dukkana keessatti miti ifatti dubbata. Sodaan miti ija jabinaan yookaan immoo ciminaan dubbata. Kanaaf sagalee Waaqayyo isaanirra bulu hafuurri qulqulluun isaanirra bulee duuka bu'oota isaa yookaan immoo duuka bu'oota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka isaan ifatti sodaa tokko malee sagalee Waaqayyoo lallaban, iccitii Waaqayyoo lallaban, du'aa ka'umsa isaa akka lallaban isaan taasisee jedha. Egaa jalqaba irratti isaan lafa jiranitti laphee tokko ta'anii otoo kadhannaa taasisanii tokkummaadhaan otoo Waaqayyo fuuldura dhaabbatanii hafuurri qulqulluun hunduma isaanirra bu'e. Egaa hafuurri qulqulluun hunda isaanirra bu'ee booddee sagalee Waaqayyoo ifatti dubbachuudhaa eegalanii jedha. Ija jabinaan sodaa malee sagalee Waaqayyoo lallabuudhaa eegalanii jedha. Egaa walitti dhufeenyi isaanii tokkummaan isaanii hafuura qulqulluutiin akka guutaman isaan taasise sana booddas hafuura qulqulluutiin guutamanii eega ka'anii booda akkasuma ifatti sagalee Waaqayyoo dhoksaa malee lallabuudhaa yookaan immoo ragaa ba'uudhaa eegalanii jedha. Kanatti aansee dhaka. Egaa warroonni amananis jedha isaan amananii hafuura qulqulluutiin guutaman kun warroonni amananis laphee tokkoo fi nafsee tokko qabu ture jedha. Kanaaf namni amane laphee akkamii qabaata? Namni amane adeemsa akkamii qabaata? Namni amane adeemsa akkamii keessa jiraata yookaan laphee akkamii qabaata isa jedhu hafuura qulqulluutiin gaafa guutamee jedhe namni ija jabinaan kan ragaa ba'u sagalee Waaqayyoodha yookaan immoo iccitii mootummaa Waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf duuka bu'oonni sodaa malee tokko ta'anii kan dhaabbatanii hafuura qulqulluutiin guutamuu isaaniidhaaf tokko sababbii kan ta'ee fi laphee tokko qabaachuu isaaniidha. Egaa laphee tokko qabaachuun isaanii kan isaan gargaare hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqulluun bara kanas kan jiru ijoollee isaa laphee tokko taanee akka dhaabbannu hunduma keenyayyuu nu haa gargaaru. Egaa akkasuma hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Guyyaan 50ffaan yeroo gahetti hundumtuu laphee tokkoon ta'anii waliin osoo jiranii tasa sagaleen samiirraatii dhufee jedha. Hundumti isaanii guyyaa 50ffaa guyyaan jedhamu yookaan guyyaan Phaaraaqilixoos jennee kabajnu guyyaa sanatti laphee tokkoon ta'anii hundumti isaanii otoo kadhannaadhaan dhaabbatanii jiranii duuka bu'oonni tasa sagaleen samiirraatii ni dhufe. Hunduma isaanirrattis immoo hafuurri qulqulluun ni guute. Sagalee ol kaasaniis immoo waa'ee wangeela Waaqayyoo waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos lallabuudhaa ni eegalanii jedhee hundumti isaanii afaan garagaraa akka isaaniif hirame nuuf laata yookaan immoo dandeettii afaanii garagaraa isaan gaafa lallaban namni hundumtu yookaan sabbi hundumtiyyuu afaan isaan ittiin lallaban sanaan otoo hin taane afaan mataa isaaniitiin dhageeffachaa wangeela barachaa akka turan kitaabni qulqulluun nuuf ibsa jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu gaafa dubbisnu seera uumamaa boqonnaa 11 irratti jalqaba bara kakuu moofaa keessa
gargar ba'iinsi afaanii tajaajilaaf miti. Gargar ba'iinsi afaanii mootummaa waaqayyoodhaaf miti. Gargar ba'uun afaanii hammeenya irraatii cubbuu raawwachuu irraatii kan dhufedha jechuudha. Boqonnaa 11 irraa kaasnee gaafa dubbisnu seera uumamaa naannaa lafa Baabiloon jedhamutti warroonni Baabiloon waaqayyootiin waraanuudhaaf gamoo ol ijaaruu akka eegalan waaqayyootinis waraanuu waaqayyoo irrattis ol akka isaan kaan kitaabni qulqulluun nuuf ibsa jechuudha. Sana dura kan ture garuu namni hundi afaan tokko dubbata, namni hundi afaan tokko walii galtee qaba ture. Waaqayyoon abbaa keenya Addaamii fi Hewaaniin qofa uumee ture waan ta'eef namni hundi kan ittiin walii galu, namni hundi tokkummaadhaan kan deddeebi'u afaan tokko qofa ture. Bineensonnis nama wajjin waliif galu ture. Sababiin isaa kennaan waaqayyoo yookaan immoo ayyaanni waaqayyoo abbaa keenya Addaamii wajjin ture waan ta'eef bineensota waliinis walii galteedhaan jiraatu ture. Afaan hamma sana isaan rakkisu waliif galu ture. Sana booddee garuu cubburraatii kan ka'e, hammeenya ilma namaarraatii kan ka'e. Waaqayyoon afaan isaanii koottaa buune dhee waaqayyoon afaan isaanii gargar baasee jedha. Afaan isaanii gargar ba'uuraatii kan ka'e inni kaan dhakaa gaafa kaaffatu, inni kaan bishaan dheessa, inni kaan doomaa gaafa kaatu, inni kaan immoo qodaa biraa dheessa jechuudha. Kanaaf afaan isaanii gargar ba'uunsaa bu'aa cubbuu isaanii, bu'aa gidiraa isaanii, bu'aa hammeenya isaanii. Kanaaf bara kakuu moofaa keessatti gargar ba'uun afaanii kan dhufe sababii cubbuuti. Gargar ba'uun afaanii bu'aan isaas dhufaatiin isaas cubbuu fi hammeenya ilma namaarraa kan ka'edha. Kanaaf namni gargar ittiin ba'ee akka ittiin wal ajjeesu, akka ittiin yaadaan wal qoodu kan taasise cubburraatii kan ka'edha. Bara kakuu haaraa keessatti garuu dhufaatiin yookaan immoo baay'achuun afaanii duuka bu'oonni afaan garagaraatiin yoo xinnaate amma afaan 72tiin akka dubbatan kan isaan taasise hafuura qulqulluudha. Isa kan akka dubbatan kan taasise garuu cubbuudhaaf otoo hin taane ilmaan namaa hundumti isaan bara kakuu moofaa keessatti sababii cubbuutiin afaan namaa gargar ba'ee baay'ate waan tureef isa sana immoo bara kakuu haaraa ilmi waaqayyo Yesuus Kiristoos mul'atee cubbuu ilmaan namaarraatii dhiiga isaatiin eega dhigee booddee dhiiga isaa lolaase lafee isaa caccabee fannoo irratti ilma namaa bilisa baasee eega jedhee booddee inni kun gargar ba'iinsi afaanii yookaan immoo gargar ba'iinsi loqodaa hammeenyaaf otoo hin taane waaqayyoon fuulduratti ciminaan dhaabbachuu, waaqayyoon fuulduratti tajaajilaan dhaabbachuudhaaf kan gargaaru jechuudha. Kanaaf waaqayyoon fuulduratti gaafa dhaabbannu kan yaadnu fi kan deddeebinu akka eeyyama waaqayyootti waaqayyoo irraatii otoo hin fagaatiin seera isaa fi adeemsa isaa eegnee deddeebiin irraatii eegama. Kanaaf bara kakuu haaraa keessatti afaan kan baay'ate duuka bu'oonni tokko ta'anii gaafa kadhatan afaan baay'inaan akka dubbatan kan isaan taasise namni hundumtiyyuu afaan isaatiin sagalee waaqayyoo dhaga'ee waa'ee ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaa dhaga'ee akka mootummaa waaqayyoo dhaaluu danda'u. Sababbii afaanitiin namni afaan mootummaa waaqayyoo tun dhaaliin akka nafnee fi akka gargaaruuf namni hundumtiyyuu sagalee waaqayyoo afaan mataa isaatiin afaan dhaga'uu danda'uudhaan akka dhageeffatuuf kan dhufedha jechuudha. Bara kakuu haaraa keessatti gargar ba'iinsi yookaan immoo baay'inni afaanii yookaan loqodaa jechuudha. Kanaaf afaan gargaraatiin dubbatu garuu laphee tokko qabu, garuu namsee tokko qabu. Har'as bara kana kiristaanonni ijoolleen waaqayyoo nuun, ijoolleen ortodoksii tawaahidoo ta'anii nuun afaan garaagaraayyuu yoo dubban, afaan tokko hin taane afaan garaagaraayyuu yoo dubban garuu yaaddi keenya tokko, lapheen keenya tokko, nafseen keenya tokko ta'uudhaa qaba jechuudha. Yoo sana ta'e dhugumatti ijoollee waaqayyoo ta'uun keenya beekama. Sana yoo ta'e garuu ijoollee waaqayyoo ta'uun keenya kan ittiin beekamu yookaan immoo tokko tokkoon ta'uun keenya kan beekamu miti jechuudha. Akkasuma qulqulluun Phaawulos ergaa warra Filiphisiyoos boqonnaa 2:2 irratti akkas jedha. Laphee tokkoon waliif galaa, jaalala tokkoon akkasuma immoo laphee tokkoon yaada tokkos isiniif haa ta'uu jedha. Laphee tokkoon yaada tokkoon walii galaa, yaada tokkos qabaadhaa, yaada tokkoonis walii galaa, laphee tokkos akkasumas jaalala tokko qabaadhaa, inni kun isiniif haa ta'uu jedha. Ijoolleen waaqayyoo yaada tokko, laphee tokko, jaalala tokkoo fi walii galtee tokkoon yookaan immoo laphee tokkoon akka deddeebi'an, yaada tokkoon akka deddeebi'an qulqulluun Phaawulos irra deddeebiidhaan ijoollee yookaan immoo dhaloota bara sana ture, ijoollee kiristaana bara sana turan yookaan immoo warroota kiristaana bara sana turan ergaa isaaniitiif barreessaa akka ture qulqulluun kitaabni qulqulluun ragaa nuuf ba'a jechuudha. Kanaaf afaan garaagaraayyuu yaa dubbannu malee bara kana laphee tokkoon dhaabbachuun kan tokko nu taasisu du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos. Warri laphee tokkoo fi yaada tokko qabaatan
akkuma sila siniif kaasame mata duree keenya irratti akkuma kaane hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 32 irratti warroonni amananis laphee tokkoo fi nafse tokko qabu jedhee kaasetu gadi aanee hundumti isaaniis tokkummaadhaan du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos ija jabinaan yookaan immoo ciminaan ni lallabu ture jedha. Laphee tokko qabaachuun yaada tokko qabaachuun du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos ciminaan lallabuudhaaf kan deeggaru jechuudha. Namni ija cimaadhaan ija jabinaan yookaan immoo sodaa malee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos akka lallabuuf jalqaba kan isa barbaachisu tokkummaa laphee, tokkummaa yaadaa, tokkummaa nafsee jechuudha. Maaliif qulqulluun Phaawulos nuti garuu laphee Kiristoos qabnaa jedha. Nuti laphee Kiristoos qabnaa. Kiristaana kan ta'e hundumtu laphee Kiristoos qaba. Lapheen Kiristoos immoo laphee jaallaadha. Lapheen Kiristoos immoo laphee tokkummaadha. Lapheen Kiristoos immoo isaan kaaniif kan yaadu, nama kaaniif gaarii kan yaadu, nama kaaniif wanta barbaachisu san kan isaa barbaachisu isa isaaniif akka barbaachisu taasee kan yaadu, isa hammeenya sarratti raawwatamuudhaan barbaanne kan nama biraa irratti hin taasisne, kan isaa kan ta'e hundayyuu dabarsee kan nama biraatiif laachuudhaa danda'udha jechuudha lapheen Kiristoos. Akkuma inni Kiristoos nafsee isaa ijoollee isaadhaaf laachuudhaaf qophaa'ee fi akkasuma inni nafsee isaa nuuf laate sana nutis laphee isaa gaafa qabaan tokkummaa akkasiitiin deddeebine jechuudha. Kanaaf maaf laphee tokko qabnaa, maaf yaada tokko qabna gaafa jennu lapheen keenya Kiristoos waan ta'eef nuti garuu laphee Kiristoos qabnaa akka jedhe qulqulluun Phaawulos jechuudha. Kanaaf tokkummaadhaan yeroo deddeebi'anii tokkummaa sana booddee laphee tokko yaada tokko akka isaan ta'an kan isaan taasise itti aansee kan isaan lallaban du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoosidha. Har'a yaada garagaraa lallabaa, yaada garagaraati ergaatti ergamne, ergaan hunda keenya iyyuu gara biyya lafaa hunda deemnee wangeela Kiristoos akka lallabnu, wangeela Kiristoosiin immoo warroota amanne akka amanan taasifnee maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin cuuphuudhaan duuka bu'oota taasisuudha. Ergaan bataskaana isa kana ergaa adda ta'e kan biraan qabdu. Ergaan ijoollee Kiristoos isa kana garuu bara keenyatti yaada garagaraa, ergaa garagaraa booddeetii qabannee bataskaan jennu. Garuu ergaan booddeen isaa kan biraa qaba. Inni kun garuu nu miidha malee hin fayyadu. Wareegamas hin ta'u, wareegama akka nuuf ta'u, Waaqayyoon fuulduratti kabaja akka ittiin argannu, gonfoo jaalalaa, gonfoo jireenyaa fudhachuudhaaf, firii jireenyaa fudhachuudhaaf akka nuuf danda'u, badhaasa gaarii, uffata adii akka nuuf laatamu garuu yoo barbaanne har'as taanaan sababbiin nuti wareegamnuuf jireenyi keenya hundumtiyyuu Kiristoosin agarsiisuudhaaf, Kiristoosin mul'isuudhaaf, du'aa ka'umsa Kiristoos lallabuudhaaf ta'uudha qaba jechuudha. Kanaaf tokko kan ta'an isaan kuni du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos ija jabinaan sodaa malee ragaa ba'uu jedha. Sodaa tokko malee warroota isaan ajjeesan fuulduratti, warroota isaan jibban fuulduratti, mootota fuulduratti, bineensota nama nyaatan fuuldurattis sodaa malee ija ciminaan yookaan ija jabinaan du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos ni lallabu ture. Hunduma isaan irrattis ayyaana qabu ture yookaan immoo ayyaanatiin guutamanii turanii jedha. Hundumti isaanii ayyaana qabeessa turanii, hundumti isaanii kennaa qabu ture. Kennaan isaanii kan dhufe tokko ta'umsa lapheerraati. Kennaan isaanii kan dhufe ija jabinaan sodaa tokko malee waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lallabuu isaaniidha. Kanaaf har'as tanaan ija jabinaan du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos lallabuun hojii bataskaanaadha. Hojii kiristaanota hundumaatiyyuudha. Kanaaf akka ijoollee Kiristoositti laphee tokkoon dhaabbachuun keenya, kennaa garagaraa fudhachuun keenya, kennaan nuuf laatame hundumti isaa namni kennaa qabuun hundumayyuu du'aa ka'umsa, du'a mo'achuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos agarsiisuun hundumarraatii kan eegamudha jechuudha. Inni biraa akkas jira qulqulluun Phaawulos ergaa mucaasaa Xiimotewosiif barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti kakafuu የጎልማሳነት ምኞት ግን ሽሹ yookaan immoo isa wanta hamaa ta'e yookaan immoo isa yeroo dargaggeessummaa yaada hamaa ta'e irraati fagaadhaa. Laphee qulqulluudhaanis Waaqayyootiin yookaan gooftaatiin kan waaman qulqulloota wajjin, warroota amala gaarii qaban wajjin amantii, jaalala akkasuma nageenya cimsaatiniin qabadhaa yookaan immoo hordofaa jedha. Warroota gooftaa qulqullummaadhaan, gaarummaadhaan hordofanii fi waaman wajjin laphee tokko, amantaa tokko, jaalala tokko, firii tokko qoodadhaa. Isa kanas immoo hordofaa, isa kanas immoo laphee keessanitti qabadhaa. Garuu immoo jedhe yaada hammeenyaa, yaada dargaggummaa, yaada hammeenyaa irraatii fagaadhaa jedhe. Kiristaanni sabbii Waaqayyoo yaada hamaa ta'e irraa, yaada obboleessa ajjeesu, yaada dhiiga dhangalaasu, yaada wal qoqqoodu, yaada hamaa ta'e
hundumarraati fagaachuun nurraati eegame jechuudha. Sana yoo hin taane akkasuma maqaatiin kan kiristaanaa jedhamnee waamamu maqaatiin kiristaanummaa kan qabu jireenyaatiin garuu kiristaanummaarraati kan fagaanne taana jechuudha. Sana akka hin taanee fi tokko taanee dhaabbachuun nurraati eegama. Tokkummaan laphee agarsiistuu qulqullummaa ijoollee Waaqayyooti. Ijoolleen Waaqayyoo nama fuulduratti kan ittiin beekaman walii keessaniidha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota yeroo barsiisu walii keessaniiti. Jaalala qabdu yoo ta'e isa kanaan addunyaa hundumatti duuka bu'oota koo ta'uu keessan ni beekamtu yookaan immoo ni beekamaa jedha. Namni walii isaatii kiristaanni walii isaatii jaalala yoo qabaate yoo tokko ta'e laphee tokko yaada tokko yoo qabaate addunyaa fuulduratti isaan kun koo hordoftoota Kiristoosii, isaan kun ijoollee Kiristoosii, isaan kun laphee tokko qabu, isaan kun jaalala qabu, isaan kun tokkummaa qabu, isaan kun yaaddi isaanii gargar miti kan jedhu laphee Kiristoos qabu kan jedhu ragaa ba'a jechuudha namni. Kanaaf Waaqayyoon fuulduratti kan ittiin beekamu, Kiristoos fuulduratti kan ittiin beekamu jaalalaa fi laphee tokko qabaachuu jechuudha. Namni yaada gara garaatiin wal ciree, lagaan wal qoodee, dhiigaan wal qoodee, lafee lakkaa'ee dhiiga safarii namni deddeebi'u lagaan namni wal qoodu dhummi isaan bareedu. Maaliif jennaan laphee Kiristoos irraati adda ba'eera. Kanaaf rafee yommuu ka'u waa'ee lagasaa, rafee yommuu ka'u waa'ee saba isaa yookaan immoo waa'ee dhiiga isaa qofa yogguu yaadu waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos ni irraanfata. Ergamni keenya inni jalqabaa immoo sodaa malee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lallabuudha. Bataskaanni du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos hin lallabne, bataskaanni kennaa lallabaa du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos hin qabne bataskaanaan hin jedhamtu. Kanaaf qiddaasee irrattis yoo ta'e yaa du'aa ciminni kee kan ittiin ati nama waraantu humni waraanaa kee eessa jiraadha qeesiin yookaan immoo lubbi gaafa dubbisu kitaaba qulqulluu kitaaba qiddaasee jechuudha. Sababni isaa nuuf duuti Kiristoosiin mo'amee jira. Ijoollee kiristaanaa irratti duuti amma humna hin qabu. Kan kun nuuf ta'e immoo du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Du'a keenya kan ajjeese jireenya kan nuuf laate. Dadhabina keenya kan nurraa kaase cimina kan nuuf laate. Gadadoo keenya kan nurraatii kaase. Gammachuu kan nuuf laate. Lafa mataa keenya cabsinee deemnu, boqoo keenya cabsinee deemnu irraatii boqoo keenya kan ol qabannee akka deemnu kan nu taasise gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf yeroo hundumayyuu yogguu walitti qabamnu, yogguu wal agarru laphee keenyatti yeroo hundumayyuu waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lallabuu fi dhugaa ba'uun hunduma keenya irraati eegama. Namni du'aa ka'umsa Yesuus Kiristoos lallabuudhaan dandeenye, waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhugaa ba'uudhaan hin dandeenye dhugumatti ganaa hin bilisoomne yookaan immoo mucummaa Waaqayyoon fudhanne jechuudha. Afaanii mucummaa Waaqayyoo fudhannee irra jechuu dandeenya. Garuu keessa keenyatti amannee lapheen keenya isa sana nuuf hin dubbatu taanaan, isa sana nuuf hin himu taanaan, yogguu wal agarru, yogguu walitti dhufnu, waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoos hin haasofnu hin lallabnu taanaan dhugaatti amannee jirraa jennee haasa'uudhaan yookaan dubbachuudhaan dandeenya jechuudha. Sababni isaa nama tokkoon yookaan immoo Addaam irraatii kan ka'e ilmi namaa hundumtiyyuu duuti irratti labsame du'aa gadiitti jiraachaa ture. Duutiin itti labsame Waaqayyo irraatii adda baanii nuufi Waaqayyoon gargar baanii nuufi Waaqayyo gidduutti dukkani dhaabbatee Waaqayyootiin akka nagarre ol jennee samii akka hin ilaalle taanee kan jiraanne sababii cubbuu Addaam. Sababa cubbuu kanarraatii kan ka'e duun irratti labsame waanjoon gabrummaa waanjoon seexanaa irratti labsame bara meeqaaf jiraachaa ture. Bara 5,500 Waaqayyo irraatii adda baanii mucummaan irraatii fudhatamee seexanni waanjoo isaa nutti cimsee jiraachaa turre jirra. Inni sun kan irraatii ka'e mucummaan irra deebii kan nuuf laatame akkuma qulqulluun Atnaatiyos mucaadhaan mucummaa arganne jedhe. Mucummaa kan arganne mucaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos fannoo isaatiin mucummaa irra deebii argannee jirra. Mucummaan nurraatii fudhatame nuuf laatamee nuuf deebi'ee irra deebiidhaan ijoollee Waaqayyoo taaneerra. Ijoollee Waaqayyoo gaafa taanu immoo akkasumaan miti. Namni ijoollee Waaqayyoo taaneerraa gaafa jedhu dhaaltu mootummaa isaa taanee jirra jechuudha. Abaluu mucaa abaluuti gaafa jedhamu mucaa abaluuti jedhamuunsaa kan abaluu kan ta'e sanarraatii qooda qabaa jechuudha. Nuun ijoollee Waaqayyooti gaafa jennu mootummaa Waaqayyoo irraatii qooda qabna. Dhaaltu mootummaa Waaqayyooti ijoollee taaneerra taanaan immoo dhaaltu mootummaa isaadha jechuudha. Kanaaf dhaaltu mootummaa Waaqayyoo kan taane mucummaan kan nuuf laatame mucummaan kan nuuf deebi'e gabrummaan seexanaa kan nurraatii cabe gabrummaan waanjoon du'aa kan nurraatii ka'e
du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ilmi namaa du'a sana irraati kaasuu hin dandeenye. Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos garuu du'a sana irraati cabsee jira. Kanaaf jireenyaan deddeebi'uudhaaf Waaqayyootiin fakkaachuudhaaf jaalalli ijoollee Kiristoosiif barbaachisaadha. Namni jaalala hin qabne Waaqayyootiin hin beeku. Hidhaan seera hundumaayyuu jaalaladha. Jaalala hin qabne taanaan jaalalaan deddeebine taanaan Waaqayyoon fuulduratti dhugumatti ijoollee Waaqayyoodha. Ijoollee Waaqayyoo qaamota kan biraarraati warroota ijoollee Waaqayyoo hin taanarraati kan ittiin adda ba'anii jaalala tokkummaa isaan gidduu jiru yaada isaan qabanidha. Nuuni immoo akkuma salasiniin jedhee laphee Kiristoos qabna. Lapheen Kiristoos immoo laphee jaalalaadha. Lapheen Kiristoos immoo laphee tokkummaadha. Kanaaf laphee Kiristoos qabnaa laphee tokkummaa qabna jennee gaafa dubbannu ifatti immoo hojiidhaan lafarratti kan mul'atu malee akkasumaan lallabnee kaanee yookaan immoo akkasumaan faarfannee kaanee akkasumaan immoo tarii xoofoo garaagaraa irratti hirmaannee xoofoo garaagaraa dhugnee yookaan immoo baskaana geenye deebine sana booddee garuu lola keenyatti kan deebinu wal dhabbii keenyatti kan deebinu wal arrabsoo keenyatti kan deebinu wal ceephoo keenyatti kan deebinu taanaan inni sun garuu afaan keenyaan dubbanna laphee keenyaan garuu Waaqayyoo wajjin hin jirru jechuudha. Kanaaf lapheedhaanis laphee Kiristoos qabaachuun jireenya hundumaatiin iyyuu tokkummaadhaan gargar ba'uu malee dhaabbachuudhaaf inni sun immoo dhumni isaa kennaa garagaraa fudhachuudhaaf kennaa qabnu sanaan immoo Waaqayyoon lallabuudhaaf Waaqayyoon agarsiisuudhaaf waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lallabuudhaaf nu gargaara. Kanaaf tokkummaan nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf qulqulluun Luqaas gaafa nu barreessu hojii ergamootaa kana warroonni amananii jedhe. Warroonni Waaqayyootti amanan, warroonni du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amananii hundumti isaanii laphee tokkoo fi nafsee tokko yaada tokko qabu ture jedha. Waaqayyoo hunduma keenyaaf laphee tokko, nafsee tokkoo fi yaada tokko akka qabaannu hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Egaa laphee tokko qabna taanaan, yaada tokko qabna taanaan, nafsee tokko qabna taanaan adeemsi keenya warroota biyya lafaa yookaan seera biyya lafaatiin warroota deddeebi'an irraatii kan adda bahee immoo kan wal fakkaatudha. Sana ilaaluun immoo barbaachisaadha jechuudha. Laphee Kiristoos qabna jennee kaane, laphee tokko qabna, yaada tokko qabna jennee kaane garuu adeemsi keenya, garuu jireenyi keenya warroota kaan irraatii adda kan bahee miti taanaan inni sun egaa rakkisaadha. Akkuma kitaabni jedhu sabbi kun afaan isaatiin nu haammata laphee isaatiin garuu ana wajjin hin jiru. Laphee isaatiin garuu kan naganeedha akkuma jedhu laphee keenyaan isa gannee afaaniin woo faarfanne afaaniin waa'ee isaa dubbanne garuu inni sun cimaadha. Kanaaf saba hundumaa warroota nu jaallatan qofa miti warroota nu wajjin jiran qofa miti warroota nu jibban nu abaaraniifis kadhannaa gochaa dhaabbachuun jaalalaan deddeebi'uun tokkummaa qabaachuun fakkaattii yookaan immoo dirqama ijoollee Waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf mul'anni keenya yookaan adeemsi keenya Waaqayyoon fuulduratti kan ittiin beekamnu mallattoon keenya Waaqayyoo fuulduratti kan ittiin beekamnu mallattoon keenya suni tokkummaa keenyaa fi waliigaltee yaada tokkoof laphee tokko nafsi tokko qabaachuu keenyadha jechuudha. Kanaaf laphee tokkoo fi yaada tokko qabaannee akka deddeebinu jaalalaan wal qoqqoodiinsa malee akka deddeebinu Waaqayyo abbaan keenya hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Bara kanas taanaan lafa hundumatti kan jirru hundumti keenya kadhannaadhaaf eegguu dhaabbannu biyya keenyaaf bataskaana keenyaaf abbootii keenyaaf hunduma keenya dhaloota jiruuf Waaqayyoon laphee tokko yaada tokko akka qabaannu akka nu gargaaruuf Waaqayyoon fuulduratti kadhannaadhaan ciminaan dhaabbachuun hunduma keenya irraatii eegame jechuudha. Sana yoo ta'u akkuma kitaabni jedhutti nuunis immoo akkuma qulqulloota dabran isaan hordofaa maqaa isaanii waamna akkuma deemnu sana miira irraatii kan adda baane fedhii irraatii kan adda baane garuummoo hafuuraan kan cimne hafuuraan kan deddeebinu taane mootummaa isaa kan dhaallu Waaqayyoon fuuldurattis immoo ijoollee Waaqayyoo kan jedhamu Waaqayyoo fuuldurattis immoo leeyyii malee yookaan immoo dogoggora tokko malee sodaa tokko malee saalfii tokko malee kan dhaabbannu akka taanuuf hunduma keenya irraatii tokkummaan jaalalli walitti dhufeenyi laphee tokko yaada tokko amantaa tokko qabaachuun nurraatii eegama isa sana qabaannee tokkummaadhaan jaalalaan deddeebinee mootummaa isaa akka dhaallu Waaqayyo abbaan keenya hunduma keenya iyyuu nu haa gargaaru. Hamaa lafa garagaraatti dhageenyu hammeenya lafa garagaraatti dhageenyu gidiraa lafa garagaraatti dhageenyu kan biyya keenya irrattis ta'aa jiru hunduma isaa Waaqayyo abbaan keenya araara isaatiin nutti araaramee biyya keenya irraatti bataskaana keenya irraatti akka fageessuuf bataskaana keenyaafis gaarummaa isaadhaan akka nuuf eegu abboolii keenyas akka nuuf eeguuf jaalallee fi fedha isaa nuuf haa ta'u. Egaa araarri fi
kadhannaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii hunduma keenya iyyuu lafa jirutti hunduma keenya wajjin haa ta'u akkasumas immoo kadhannaan abbootii keenya dabran qulqulloota hunduma keenya irra haa bulu akkasuma eegumsii fi jaalalli qulqulloota ergamoota hunduma keenya wajjin haa ta'u kan nu barsiise waaqni abboolii keenya kan nu gorse waaqni abboolii keenya maqaan isaa bara baraan kan ulfaatee fi kan galatoome nuuf haa ta'u warroonni amananis laphee tokkoo fi nafse tokko qabu ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 32. Ameen.
Egaan kabajamtoota maatii Kiristoos marii keenya kan taasisaa jirru waa'ee sirna amanamsummaa irrattidha. Ammas mariin keenya itti fufaa turtiin keessan waliin haa ta'u jecha abban isaanis kaasaniiru tarii duratti kaastaniirtu amanamsummaa kiraateeriyaan isa jalqabaa maal akka ta'e isaanis nuuf kaasaniiru garuu keessumattuu barumsa mana amantaatiin wal qabsiisee maal ta'uu qabaa kan jedhu sanas wal qabsiisatii nuuf kaasan. Abbaan keenya armaan olitti isa isaan kaasan akkuma jirutti nan fudhadha. Dabalata irratti namni tokko monokkosuudhaaf maaltu barbaachisaa? Akka seera mana amantaa Ortoodooksii Tawaahidootti amala gaarummaa qabaachuu qaba. Hojii gaarii qabaachuu qaba. Amantaa isaatiin jabaatee kan cime kan dhaabbate ta'uu qaba. Isaan amma tokkoffaa Kiristoosin kiristaana ta'uu qaba jedhaniiru abbaan keenya. Lammaffaan immoo fedhii qabaachuu qaba. Sadaffaan fedhii eeyyamni waaqayyoo sitti dabalamuu qaba jedhanii dabalatee gamaalidha. Nama mana amantaa Ortoodooksii Tawaahidoo keessatti jabaatee kan dhaabbate ta'uu qaba jedha. Madaalliin munkusinnaa jechaadha. Inni lammaffaan madaalliin munkusinnaa maalidha? Hojii gaarummaadhaan namni kan ragaa ba'eefi namni kun nama gaariidha. Hojii gaarii qaba. Manni amantaa kan ragaa baateef otoo monokkosee mana amantaa fayyada. Otoo monokkosee uummata kiristaanota fayyada. Otoo monokkosee biyya keenyan fayyada jedhamee kan namni ragaa ba'eef kiristaanonni kan ragaa ba'aniif yookiin manni amantaa kan ragaa baateef ta'uu qaba. Madaalliin jechaadha. Madaalliin munkusinnaa. Dabalatee otoo monokkosiin dura maalidhaa? Kan godoo dhaabbatiin ta'uu qaba. Kan hin fuudhin ta'uu qaba. Kan hin fuudhin durbummaadhaan kan jiraate daaqoniin suni gara munkusinnaatti darbuudhaaf yookiin immoo monokkosuudhaaf maal ta'uu qaba? Durbummaa yookiin godoo kan hin dhaabbanne kan durba ta'e yookiin dingilinnaa kan qabu ta'uu qaba jechaadha. Kana ta'uusaa kan manni amantaa ragaa baateef ta'uutu barbaachisaa jechaadha. Ambiraa madaalliin munkusinnaa karaa biraatiin maalidha kan jedhu umuriinsaa akka qaalawaadiin nutti mutti. Labsiin jechi mana amantaa kitaabni qaalawaadii jedhu nutti mutti waggaa 30 ol kan ta'e. Kan gogora liqimse kan yaada naanneffate barumsa mana amantaa galata maaramiirraa kaasee faaruu daawwitiirraa kaasee yookiin malkaa malkii wanta adda addaa yeedaloo mana amantaa kana kan barate ta'ee garuu immoo umuriinsaa nama waggaa 30 ol kan ta'e. Qormaatatti dhufu dandamachuu kan danda'u. Munkusinnaa keessatti qormaata baay'ee qaba. Bu'ii baay'ee qaba. Uffanni isaa addunyaarraa addadha. Adeemsi isaa addunyaadhaa addadha. Jireenyi isaa addunyaadhaa addadha. Kanaafiyyuu namni kun maal ta'uu qaba? Nama yaada naanneffate nama waggaa 30 ol ta'e ta'uu qaba jedha qaalawaadiin mana amantaa keenyaa kan nutti hojjaan. Karaa biraatiin immoo maalidhaa? Madaalliin munkusinnaa sammuunsaa sammuu nagaa kan ta'e yookiin dhukkuba sammuu kan hin qabne ta'uun barbaachisaadha jechaadha. Dhukkuba yookiin immoo adda kan isa miidhuu danda'u. Kan munkusinnaa isaatti yookiin immoo seera munkusinnaa sana irratti rakkina fiduu kan danda'u. Kan kana hin qabne nama akkasii ta'uu qaba madaalliin kan biraa jedha. Kan biraa dabalatee akkuma jalqaba armaa olitti kaasee ji'a 6 ta'uu waggaa 1 waggaa 3 ta'uu akka qaalawaadiitti akka seera mana amantaa keenyatti waggaa 3 olitti hanga waggaa 3tti kawaalaa keessa taa'ee kan qoramee qormaata sana kan darbee amakkiroosa jedhama abbaan keenya jalqaba irratti akka kaasan isa keessatti egaa hojii kawaalaa keessatti hojjetamu kadhannaas haa ta'u hojii tajaajila adda addaa qotuudhaanis haa ta'u aramuudhaanis haamuudhaanis haa ta'u kawaalaa tajaajiluudhaanis haa ta'u achi keessa yoo xiqqaate seera gadaamii kan beeku seera kawaalaa sanaa kan beeku ta'uu qaba yoo waggaa 3 illee jiraachuu qaba achi keessaa jedha. Kanaafiyyuu nama kana godheetu madaalliinsaa gara munkusinnaatti isa geessaa jechaadha. Kan biraa monokkosuudhaa fi maaltu barbaachisaa kan jedhu keessumatti nama ajajamu ta'uu qaba. Xinnaadhaafis kan ajajamu, nama guddaas kan ajajamu, xinnaa guddaa kan kabaju, kasoomina kan qabu,
ani maalidhaani waaqayyotu narratti moo'ee jira waaqayyotu jabaadha waaqayyo cimaadha yoo baratellee barumsa hin qabu kan jedhu yoo beekellee beekumsa hin qabu kan jedhu yoo dandeettii qabaatellee dandeettiin kun kan waaqayyooti kan jedhee gad of qabummaa kan qabu abbootii mana amantaati lubotaaf monoksotaaf phaaphaasotaaf akkasuma walii daaqonoota wajjinillee kan ajajamu ta'uu barbaachisaadha jechaadha. Nama akkasii kadhannaadhaan cimaa kan ta'e namni akkasii maalidha madaallii munkusinnaadhaaf gaadha jedhameetu munkusinnaan hin kennamaaf seerri munkusinnaa irraa raawwataaf jechaadha. Tole baay'ee guddaa isin galateeffachaa gara dhumaa geenyeetiin jirra. Asumaan kunirree ifa gaafiinsaa garuu ta'uyyuu daawwattoonni keenya immoo sirriitti hubachuu qabu waan ta'eef sirna kana kan raawwachuu qabu eenyudha? Sirna monoksummaa kana eenyutu raawwachuu qaba kan jedhu kana gabaabinaan nuuf kaasa. Kan raawwachuu qabu yookiin sirna kana kan raawwachuu qabu eenyudha? Tokkoffaa iddoo guddaa kan qabu abbootii eebbifamoo phaaphaasotaadha. Phaaphaasotas seera kana raawwata. Seerri kuni kawaalaattis raawwachuu danda'a. Seerri kuni bataskaana yookiin dabirii irrattis bakka bataskaanattis raawwachuu danda'a jechaadha. Jalqaba irratti kan raawwatu abbootii keenya eebbifamoota phaaphaasotaatu raawwata. Dabalatee immoo lammaffaa irratti immoo yoo phaaphaasoonni hin jiran ta'e seera kana kan raawwatu phaaphaasoota taanee qoomosoota warri jedhan. Qoomosiinuu bakka monokseen bakka lamatti qoodama. Monokseen akkasumatti kan monoksee ta'ee aangoo kan qabu jira. Isarra immoo qoomosii kan jedhamu immoo kan monoksee dhumarra immoo xiqqoo irra jiru immoo jira. Kanaafiyyuu munkusinnaa kan kennu kan monokkosiisu eenyudha jechaadha. Yoo paappaasiin hin jiran ta'e paappaasiin hin jiru ta'e monokseen monokkosiisuu danda'a jechaadha. Aangoo kana laachuu fidan. Kan itti aanutti yeroo dabarru kun ifa waan ta'eef tarii duratti kaastaniirtu garuu gabaabinaan akka ka'uuf jireenyi monoksummaa kanneen biroo irraa maaliin adda ta'a? Egaa jireenyi munkusinnaa kanneen biroo irraa kan adda ta'u durattis kaasne irraa mata duree irratti egaa jireenyi munkusinnaa nama an adda ta'u jireenyuma ergamtootaa yookaan immoo jireenya ergamtoonni ta'anii amma abbootii keenya qulqulloota abbaa Takla Hayimaanoot fa'aa warra kaanis yommuu ilaallu jireenyi isaanii nama ta'anii jireenya ergamootaa jiraatan jechuudha. Akkamitti akkuma abbaan keenya kaasanitti ajajamanii mataa gad of qabanii kan jiraatanidha. Jireenyi munkusinnaa wanta baay'eetiin jireenya kaanirraan adda ta'a. Egaa munkusinnaan nyaatanis ta'e duraanis kaasanii irraa uffannaanis ta'e hundi isaatu jireenya isaa kan adda ta'e jechuudha. Kanaafuu addummaan isaa immoo kan beekamedha. Kuni monokseedha. Kuni monoksee miti kan jedhameeyyuu beekamu uffataanuun beekama. Jireenya isaaniitiinis immoo akkasumatti uffatuma qofa uffatamee immoo namni jireenya sana odoo hin jiraatin akkanumatti namni jiraatu immoo jira. Garuu kan amma asirratti maal jechuu barbaadetananii namni tokko odoo monokseen ta'een yookaan immoo wanta hin ta'een sana nama sanii kana godhe akkana ta'e jedhee haasa'uu hin qabu wannuma hundaanuu jechuudha. Maaliif namtichi kuni jireenya baay'ee keessa qorumsa baay'ee keessa darbeet jireenya munkusinnaa kana argate. Abbootiin keenya phaaphaasoonni warri kaanis haala baay'een deemsa baay'ee keessa deemaniitu aangoo kana keessa ga'an jechuudha. Kanaafuu aangoo kana odoo qabaatanu namni tokko paappaasiin kun akkana ta'e monokseen kun akkanatti ta'e jireenya isaa kana ta'uu qaba ture inni garuu akkana ta'e jedhee isa qoroo kan immoo isa gamaggabu hin qabu jechuudha. Maaliif namtichuma sanitu jireenya namni tokko monoksee odoo hin ta'e monokseen kun akkana godhe ta'e jedheetuyyuu haasa'uu hin qabu jechuudha. Maaliif jireenya sana ilaaleeti jireenya inni keessa jiraachuu hin dandeenye sana kuni akkana ta'e jedhee jireenya munkusinnaa yookaan immoo jireenyi namtichi sun keessa jiraatu sana yakkuu hin qabu jechuudha. Kanaafuu jireenyi munkusinnaa walumaa galatti jireenya ergamtootaati jedheetanan kanumaan xumuraa. Abbaan keenya isa kaasan irratti jireenya munkusinnaa kanneen kaanirraa maaliin adda ba'a kan jedhu gaaffii jedhuutii fi tokkoffaa kan ittiin adda ba'u foon koo allaattiidhaaf lubbuu koo mootummaa waaqayyoof jedhee waaqarra namarraa adda bahee waaqayyo wajjin kan jiraatudha.
Kanaan adda ba'a. Lammaffaa immoo kadhannaadhaan illee kadhannaadhaan jireenya isaa guutuu kadhannaadhaan Waaqayyo wajjin jiraachuu qaba. Kanaan adda ba'a. Yeroo isaatti hin fayyadama. Bakka hin taanetti hin argamu. Bakka hin taane hin deemu. Waan nama gaddisiisu waan nama bufachiisu hin dubbatu. Jireenya munkusinnaa himachuudhaaf qabeenya qaba jedhee yookiin qabeenya koo kuufadheera qabeenya kana jedhee kuufachuu hin qabu jireenya munkusinnaa keessatti. Lafa kanarratti waan inni kuufatu jireenya mallaqa baankii keessatti kuufatu yookiin immoo addunyaa kanarratti waan kuufatu waan walitti qabatu hin qabu. Kanaan adda ba'a. Addaa garummaan isaa jireenya isaa keessatti kabiraa yeroo hunda tajaajilli isaa galgala ganama halkanii guyyaa Waaqayyoof of kennee Waaqayyoof adda bahee Waaqayyoon tajaajila mana Waaqayyoo tajaajila kiristaanota tajaajila. Otoo luubadhatoo qeesiidhatoo ta'e qeesiin haadha manaas qaba haadha manaasaa ijoollee isaa wajjiniin yeroo tokko tokko dabarsuu danda'a. Monokseen garuu kanarraan jiru sa'aatii 24 yookiin guyyaa guutuu eenyu wajjiniin Waaqayyo wajjin adda baasee Waaqayyo wajjin jiraata jechaadha. Jireenyi monoksee kan ittiin adda ba'u biyya lafaarraa kan biraa maalidhaa? Nama wajjin daangaarratti waliin dhabuu namaa liqeessee kana naa liqeessite naa deebisiin jedhu nama irratti ragaa hin bahu sobaan ragaa hin bahu nama ari'atu nama hin jibbu diina isaallee akka mataa isaatti jaalata haala akkasiitiin addunyaa kanarratti fakkeenya ta'ee jiraata. Yeroo kana namichi kun monokseedha jedhameetu maal ta'a jecha ragaa ba'amaa fi waan ta'eef amala ergamootaallee akkeenyaa ergamoota qaba. Ergamoonni Waaqayyoon sa'aatii 24 tajaajilu. Akkasuma immoo monokseenis immoo halkanii guyyaa gannaa bona birraa arfaasaa yeroo isaa hunda maaliin dabarsa Waaqayyoon tajaajilu Waaqayyoon galateeffachuu Waaqayyoon saba Waaqayyoo tajaajiluudhaan dabarsa. Kanaani addunyaa kanarraa jireenyaan adda ba'a jechaadha. Asumaan mee dabalatumaan tarii kaastaniirtu garuu namoota jireenya monoksummaa keessa jiran irraa maaltu eegama kan jedhu irratti nuuf kaasatanii duratti kan kaasne maa inni monoksee ta'uudhaaf jalqaba kiraateriyaan jalqaba maalidha jecha hiika isaa irraa kaasnee dhufneerra. Amma nama jireenya kana keessa jirurra keessumattuu waa'ee amantaa barsiisuu irratti gahee akkamii qabu maaltu irraa eegama kan jedhu sana gabaabbinaan. Warra monokseerraa yookiin warra monoksootarraa kan ta'e eegamu hojii addunyaa kanarraa hojjetamu yookiin immoo namni biyya lafaa kan inni hojjetu irraa adda kan taasisu jalqabuma akkan kaase biyya lafaa kanarratti kan inni yaadu waa'ee mootummaa Waaqayyooti malee waa'ee biyya kanaa yaadu. Maal godhaa qabeenyuma qabullee qabeenya qaba jedhu lubbuusaa alatti wangeelaa alatti fannoo kana alatti yookiin immoo uffata ishee uffatee guyyaa tokko deemu kana alatti qabeenya biyya lafaarratti kuufachuu hin qabu jechaadha monokseen. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee nama gammachiisurra Waaqayyoon gammachiisu akkamiin Waaqayyoon gammachiisa jedhee monokseen haala akkasiitiin jiraachuun barbaachisaadha. Dabalatee monokseen akkuma jalqaba sii kaasee addunyaa kanaaf kan du'e addunyaanis kan isaaf duute. Addunyaa amma bareeddu kana yookiin immoo gamoonis haa ta'u konkolaataanis haa ta'u mallaqas haa ta'u wanta bareedu kanarraati of qusatee of adabee of abboomee fedhii fooniisaa fedhii lubbuusaatii bichisiisee yeroo hunda jireenya isaa soomaatiin sagadaatiin kadhannaadhaan mana Waaqayyoo tajaajiluudhaan kiristaanota tajaajiluudhaan dabarsuu qaba. Monokseen hojii akkasiitiin umurii isaa guutuu maal gochuu qaba addunyaa kanarra jiraatu fooniin jiraatu kana dabarsuu qaba. Kanaafiyyuu warri monoksee irra guddaatti uffannaan keenyas adda adeemsi keenyas adda. Deemsi keenya waan hunta adda waan ta'eetiif nama gufuu akka hin taane nama akka hin dogongorsiifne namni nu ilaalee akka hin kufne yeroodhaan bahu yeroodhaan galuu bakka hin taanetti argamuu dhiisuu yeroo hunda nama fakkeenya gaarii ta'utu nurraa eegama warra monokseerraa. Dubbii keenya irraa ka'ee nyaacha nyaannoo irraa ka'ee dhugaatii dhugnoo irraa ka'ee kiristaanonni sa'aatii 6 soomuu yoo ta'e nun sa'aatii 3 yookiin sa'aatii 2 nyaachuu hin qabnu. Isaan 6 turuu yoo ta'e nun sa'aatii meeqa ga'u sa'aatii 9 ga'uu qabna. Yoo isaan 9 turuu yoo ta'e nun sa'aatii 11 ga'uu qabna. Haala akkasiitiin kiristaanotarra maal taane adda taane kiristaanotaa fakkeenya gaarii taane maal gochuu qabna jiraachuutu nurraa eegamaa jecha. Yaada gaarii nuuf kaastaniirtu keessumattuu hiikuma monoksummaa irraa kaasee
akka waliigalaatti ergaa guddaatu nuuf darbee dhumarratti garuu ergaa waliigalaa nu dabarsame. Daawwattoonni keenya kan egaan biyya keessas biyya alaas iddoo garaagaraa ta'anii sagantaa kana hordofaa jiru waan ta'eef akka waliigalaatti ergaa waliigalaa nuuf dabarsa. Ergaa waliigalaa kiristaanonni biyya keessa biyya alaa magaalaa baadiyyaa kan jirtan hundi keessanuu Kiristoosiin kiristaana jedhamne guyyaa 40 dhiirri shamarri guyyaa 80 warri cuuphamne hundi keenyayyuu hamma dandeenyetti Kiristoosiin fakkaannee jiraachuu qabna. Hamma dandeenyetti abbootii keenya nu dursan isaaniin fakkaannee jiraachuu qabna. Hanga danda'ametti waan bataskaanni nurraa eegdu waan amantaan keenya nurraa eegu hojii gaarii hojjennee darbuu qabna. Jiraachuun nu barbaachisa. Keessumaa immoo biyya keenyaatiif kadhannaa gochuu qabna. Uummata keenyaatiif kadhannaa gochuu qabna. Waliif toluu qabna, wal gargaaruu qabna, wal cina dhaabbachuu qabna. Kan dhukkubsate gaafachuudhaan, kan rakkate gargaaruudhaan, kan kufe kaasuudhaan, kan gadde tasgabbeessuudhaan, kan laafe jabeessuudhaan walii taanee walii tollee tokko taanee waa'ee amantaa keenyaa, waa'ee uummata keenyaa, waa'ee biyya keenyaatiif maal gochuu qabna? Kadhannaa cimaa gochuun nurraa eegamaa jechaadha. Kan wal lollellee araaramne, kan walirraa fagaanne walitti dhiyaanne. Kana taanee maal gochuu qabna? Amantaa keenyatti immoo hanga dhumaatti jabaannee dhaabbachuutu nu barbaachisa. Hanga dhumaatti kan dhaabbate inni ni fayyaa. Hanga dhumaatti kan cimee jabaatee dhaabbate inni kan eebbifameedha. Isa sagalee Waaqayyo wangeelli nuun jedhu isa kana abdii godhachuudhaan hanga dhumaatti amantaa keenyaan cimuutu nu barbaachisa. Jabaannee dhaabbachuu qabna jechaadha. Ergaa ani dabarsu keessaa inni isa kanadha. Egaan baay'ee guddaa galatoomaa akka waliigalaatti ergaa guddaa nuuf dabarsitanii keessumattuu eeyyimamaa taatanii asitti argamtanii akkasumas immoo jireenya kana keessas waan jirtaniif daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa ta'anii biyya keessas biyya alaas iddoo rakkinaas iddoo gaariis ta'aniitu sagantaa kana kan hordofaa jiraniif ibsa bal'aa sirna monoksummaa irratti nuuf taasistaniif maqaa daawwattoota televizyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoffaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Egaan kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos marii keenya har'aa waa'ee sirna monoksummaa irraa yaada guddaa fi barumsa bal'aa akka argattan abdiin qaba. Egaan marii keenya har'aa Malaaka Tsahaay Abbaa Walda Kiraan Miidhagsaa fi Qomosa Abbaa Zamaariyaam Nugusee waliin taasisne kana ni fakkaata. Sagantaa televizyiinii Ortodoksii sagantaa afaan Oromoffaa biroon hanga walitti deebinutti gama keenyan turtii gaarii.